الموخي سيفين دالا سيفين خنا بقى نافيت هما ولتين Oh, atini dalta. ولي قال لي Kan tafi masa. نمني أكفي خيسان ندوب Milena megan milena. أرجع أما سوتين جرا Ashan in sirram bita ashan ni beta. Milena shan jete ma milena kuna shan jete. Mala zo etsi michon. Hai. Ashin shan إن دالو أنا ما نجي أفيا نسا baredu milena shan in dattame kiti magani ke mas kasati nahi thi no fade. Man jani kurban. Hai. Malif walid duftan malif wal futan. Zari de lekin ammo ati silmode nama ka khayti umu fimi aka umante su umte zibiddeti kali kaga diti wonu man tira milena meketisi ha نفر milena meketitla مليانة شنطة ما أصني خي قفا oh milena shantama matsani khay ويا إلمو نكبت milena shantama ويا ambita سانكو أجفادو هنجي إلمو نسان نكبت قفا نوجه رفا هنجي نقرأ رجعنا خي يقرأ oh قفا my god oh my god ya rabbi khi kha taaka gaatu tanarke kuna diti duba demti bar देखा जब मुझे यो नर लाली ना कष्ट नहीं रोटी नहीं ना तारा होता والله بالله نتاتك كان جبت قاورجي أخديتي ستي ما या अंगाल से जिस أخديتي ستي ما قبضو मीरे ना शंसी मिटी हरर के गुतु वाली ना किसी नु भी तो न्याबो मीरे ना शंता में तेरे मियो अफानी नु शंतम नी नु न जोदी दे مليانة شنطة शंतम नी न जोदी दे बरानु अफानु माँ खिया जोदी दे बर शनि दे बे अफानु माँ नु न जोदी दे مليانة شنطة शंतम सन आनु न जोदी दे अफान مليانة شنطة والله لازم نمني زريق يا بيفتشوا بربادر المخ يا مالي في يعني قالوا الدنيا خنا قبتي وانا فيدو قفن قدا قنجو سلونكو المخ يا زريق يا بيفتشوا بربادة سيغالي إلمو أكا شاكراتين سيدالا سيغالي متي توبيا كستاكا ساليا غزي قدتي ساليا سامي تاتون سيدالا يا ديجر تا إلمو نندلو سيغالي مي أنا تانا هيتي في دان تجالتون سيدالا يا چتا توبيا تانا كرم ميلة كانداك تو أنا أفو مليانة شنطة وما أصاني خيانا رابطة بكا अतु नु गुद्दे दे के नु माता सिदरन उबता कांडा والله إيه إن ذلك الموضوع namni miileena shantama qabdan asirani jirtani ufufu hayyooni qabdani shantama jirtani mee namni jiraatu mee takka takka tuqaa ni jirtan dukaa namni miileena shantama qabdan kun nulaa haagee fi beeku zeeroo barreessa ee jeeku أنا بيرو awa rabbii keessaa duniyya qabdaa meeti miileena shantama biileena si haa jijjiiru haalii ni gaa niyyatteeti أيردي Kuna shantama ana fani wallahi billahi kuma malaka guddaa takka lakkaa'in beekun jilas mara miileena shantama nammoo urjii keetii miti eeginaan jaanii wanni sodaadha akka waan kee innummaan sun naggeetu na fakkaata malee innummaan sun na bira waan wallahi dhiiseetiin deeman miileena shantama urjiin tu das nama jatu baru wallahi nama likki fi biya kubar miileena shantama miileena shantama odo tokkoon arkin laman arkin shantama mu yaa rabbii xiyyanii harkaamiyan guyyaa takka gin ay yaa rabbii xiyyi wallaahi billaahi gin guyyaa takka numa nagara miileena shantama wallaahi angaasu miileena shantama nin harkaa dhiiroo nin harkee wallaahi rabbii naa kanna wallahi ni agarta wallahi billah video kana qabaduti dubbattee nin harka wallaahi an takka yaadeen beekon amma miileena shantama afaaniifu gurrumattu wallaahi yaadaafu yaadeen beekon ma tabatta والله يا دين مين شنطة ما قلتوا ما نقول ده تيار ti بس كده تو ما دام مني أنت كم مليون شنطة ما دين دام مني والله والله يا جل كده مليون شنطة ما دين
riskii guddoo nama jaammalee takkaatti babaasetti Ala illee. guddina keenya jidduu kijibda gina moo min blocks godhe namni block godhe akkami dhufee neen barata aboo maalum taate mucaa miiliyoona 50 raasoo jira. Way miiliyoona 50 gin Oromoo miiliyoona 50 qabdu wallahi Itoophiyaa keessa jirti. Anti yaan mishaan indee miliyoona 50 namni akka tiippiin namaa kanna. Wallahi ni jiran yaabo. Dhuguman ni jiran namni miiliyoona 50. Wallahi lazim. Indee yaan mishaan indee. Hangaatu dhiisaati dhugatti namoonni amanuun faana jiru sala kanatti miiliyoona 50 miira Itoophiyaa. Aboo itti fi maal taata ijoollee waxxaati ijoollee mana 30 mana 20 keessa jirtuu qaba. Wallahi. Ay usdiimaa biiliyoona. Yaan mishaan indee ati eega ati biyyaa deemte Oromoon tujjaartee bar. Wallahi billahi eegumaan biyyaa baheen bar miiliyoona dhagoo eegaleeni. Biyyatti kuma dhibba jechuun hedduu guddaa na biratti. Way miskiinati yoo wallahi. Kumni dhibba ammaan tana waan akkasiin bitu. Kumni dhibbi ammoo laafa gin miiliyoona 50 miiliyoona. Manni miiliyoona 50 ni jira. Deesanii olii jiraami. Apartaamaan akkasuma bar. Wallahi billahi usi akhara magala guddoo kun amma gaatu nagaa finne teesi waan miiliyoona 50 waan biiliyoona waan manam gurmaa fuudha kun gaari angaatu ganda warra waaqabutti himmaxani likkiti addan buqqeenaa sinjee guyyaa ta'e miiliyoona 50 itti kana tiktoo kana gubbaa teenyaa soo inemi inshallah ni argata rabbi si hana wallahi laazim Wallahi dhugaa baanta ande. rabbi nama kana miiliyoona kanneen falas haalikaa kanneen finufis miiliyoona 50 afaan hin jennu kana waay miiliyoona miiliyoona 50 miiliyoona 50 Wayyo. na guddatee bar wallahi na guddatee gurgurtuu na guddatee miiliyoona Si miliyoona 50 jechuun amma biyya kana keessatti bakka si galee maallaqa xiqqaa gabaabaa sharaattan kana ittiin seentee toba si galee guyyaa 3 yoo sharaattan kana keessa enjoy goote. sharaatan gurraan dhageenye dirqiin dhageenye sonu waayee yaa sharaatan kiti yaa waan dhuganin see utee laayidaan Sireen isaa jechuudha doolaaraan bulta doolaaraan. dooraana meeqafaa Yoo akkam xiqqaate birri Itoophiyaatiin 50 ta'u halkan takkatti sireen qoftiin. immoo teenya sadaqattaniisin Ay namni sadaqaa qarachuuf maallaqa wayii argate sadaqachuudhaaf namni rahaa itti godhuuf maallaqa fidaa bar. Maallaqa wanni fiduuf maaliif fakkaata ilmi namaa naanna'uu fi bar. Yin guyyaa takka addunyaan tun maaliif akka uumame ilaala addunyaa tana akka teettu miiliyoona 50 miiliyoona 50 dooraalaan karaa dhiyaa haali keessi miiliyoona 50 gurraan niiraa Itoophiyaatti na dhageessiteeti dooraalaan biiliyoonaan na jijjiirri biiliyoona 50 ol. Ambara haala qabeenyaa guddoon ta'uu fedhan jaa quxurii fitti ni jaabu inni sodaadha. Quxurii madduu quxurii qaallichi quturiidhaa hojii malee wa'inuma siin qabu. Dhaggeeffadhu quxurii ni sodaadha wallahi quxurii tokko ni sodaadha. Bisa kata gitu khas doa ibu itu ya rabbi ya rabbi doa lah kan anak anak itu gitu kalau tuh guddo yang ini sudah itu sudah Kumata kafa kadata dolar kumata kafa. kuma tak kafan dan gitu gitu sesuatu kuma tak kayak gitu kan mas ya Allah itu kayak saja Bisuma gaafa tura rabbiin keenya harkisaa bal'aadha. Akki jiru maal jaane beekta jecha isaa rabbiitti amane ilaal. Agartee amantii musliimaa tana anaatu irra itti amana ilaal. Akki jiru addunyaan riskii amma isin galatti see hunjaa hanga marfee intiniidhaan geessuu jaa waan xiqqishaa irraa xiqqishoodhaan isinii gallakkisee si galee irraa xiqqishoo jechuu irraa maxxanfashaa siin jaa. ya enggak tuh baru Si gisee gammattee xifi meeqaa isa biratti hafee jechuu yaaddee jirta. baru magi namo enggak tuh amma kan itu kan kuturi mengurdu dan namo beriamu sudah ada itu nerakan pada Allah kali kemarau hagana butuh asal ya main akan di sini Rende akkama irraa qaanfattaati uumama isaatii miti isaa si uume bar.
Way maatiin beeka miiliyoona 50 deemu. Miliyoona 50 caalmaa taateti. Unu akkana Illaa gurmaafu ammoo dhageenya malee khayraatu. Yoo gararii fidiyoo imaaraa jaanii bira kaanii waan nin deema biraan. Hin eegu. Inso amma hin sodaatin. Amma kana booda ati gista kadaka bakka ino akkana anaatu sitti maami difrati maallaqa yaamu anaan beeka. Nee khabiroo yaan. Faara akka waan qoosaan na fakkaataa'u. Kanarra guddaa yoo amta nama booda qoosa na fakkaatan. Dubbii teenya qaldi qaldi laalta bi. Nan beeku. Dubbii teenya qaldi laalta. Wayyaa abboleetti yaa nama kun namataan xussu na jaamma waan gurgurdaa himtanii.